Baasisuu ree? Maal baasista? Mucaa kaa birrii isaas akka hin qabne beektan beektamni. Otoo itti yaadiin goote mini ciruma ciruma waan baasitee dhus akka naasoo. Akkamitti baastate akkamitti lubbuun baasa naan jedhe. Dormii kee keessa hiriyoota kee keessa namni fayyaa baratu hin jiru akkamitti ji'a sadii guutuu taa'aa turtee reefu haasoo. Maalinni haa ta'u hunduma dudduuba baata kilaasiidha. Waasni jireenya. Maaliin sitti himattee? Maal? Maalinni? Siin taane nyaanni kaafir? Latii maal siiti ji'a sadan kana dura. Ji'a isa kana Ji'a sadii dura. Ishi. Guyyaa gammachuu wayii waliin dabarsine. Anniversary waggaa lammaffaa keenya. Eenyu? Gaafa sana wajjin bullee turre guyyaa daftatee. Amma kanaaf iyyuu maalti maal ta'e naan jedhaa jirta? Kanaaf iyyuu jaan sitti yaadnee waan hin yaadin ture. Itti yaadne jetta ji'a sadii guutuu eessa baatee reefu fudhatte? Barreen ture lafee eegaan ture Fireedii koo. Ji'a sadii guutuu edda irra natti himta? Lakki aan reefu naqee ilaalamaan Fireedii koo eegaan ture dhugaa. Maal eegda reefa ji'a sadii guutuu maal eegda? Har'a akkamitti natti himta? Maal akkan hojjedhu hin beektu ati? Barana na eebbifamaa man. Ani soo bara dhuftu na eebbifamaa maarree. Maarree maatiin koo akka sanatti na eegan hin beektu ani maatii koodhaa fi mana barumsaa kanaati eebbifamee waancaa fuudhee dhaquu malee karoora mucaa fuudhee dhaqiitii hin qabu. Anoo ani moo anoo Ati maal godhu ree ji'a sadii guutuu maal baratta? Barumsa ati barattu doormii kee keessa hiriyoota kee keessa namni fayyaa baratu hin jiru akkamitti ji'a sadii guutuu taa'aa turtee reefu haasoo? Baasisuu ree? Maal baasista? Mucaa kaa birrii isaas akka hin qabne beektan nuti beektamni. Otoo itti yaadiin goote mini ciruma ciruma waan baasitee dhus akka naasoo. Akkamitti baastate akkamitti lubbuun baasa naan jedhe. Maal godhu ree shilati? Hin beeku hin beeku waan ta'u hin beeku bakka anuma waan innis waan hin godhu hin beeku ani bara kana nan eebbifamaa siin jedheera barumsa koo dhiisee immoo akkamitti ishee akkami godhu ishee maal akkamitti akkamitti waa tokko gochuu danda'an ishee maal godhu. Qo'ati maa ofirra hin jirtu hin jedheem ji'a sadii guutuu maal hojjettaan siin jedhee man eessa baatee bara. Lati shakkiin ture. Lati. Siifoo waan hin godhu hin qabu amma. Dhugaara waan hin godhu hin Sinniisu qabu. naan jennee. Maarree sinniisu ammas yoomin sinniisa siin jedhe kan ammoo waan hin godhu hin qabu maatiin koo na eeguu siin jedheera. Shin baasisna lati shin baasisna. Akkamitti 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 ciruma waan akkasiin goonu. Ciruma waan akkasiin goonu ani waan hin godhu hin beeku. Waan akkasii immoo ciruma hin goonu. Maal jechuudha? Maal falta maal fallu ishii. Hin beeku. Hin beeku. Lati koo. Hin beeku guyyaa adda biraa sonam nan sokka. Eessa dhaqxe ishii na dhiistee? Waan biraa. Lati. Lati. Ciao. Lati. Lati. Cikittii ishee arabaa dhufte sanatti bakka na cannaqaaraan birrii sitti transfer godheera birrii hunduma isaa hin qabuun jedha akkaawuntii koo itti agarsiisa. Dhurumatti hin kennu bakka naaf siif waa jennaa hin qabuun jedha. Maal barumsaaf garumsa na dhowwatte? Hoo. Hello Lati. Hoo matti. Nagaa Nagaa koodha maal ta'e maal shantama natti bilbiltaa? Lakki birrichaa akka tana ergitu barbaade. Maal taate hin jiru bakka nan saamame mootummaa bukkee jiraate siif hin kennu ani maal na iyyisiistate? Hee fedha kee natti ergite nama immoo hin jiru. Maaloo maal jedhee maatii kootti gala maatii koo ni eegu. Gabbeedhi birricha hunda isaa beektan naa akkasitti laadhe. Nan saamame ittiin jedhu rakkina maalii qabaree hoo? Dudduuba keenya turaan lati. Maal taatetii maaliif na hordoftaa hin jiru motuu jiratee siin kennu ani. Waan tokko na bukkee hin jiru hattoota qabeena saame kun akkaawuntii koo banee siif hin agarsiisa waan tokko hin jiru hin jiru bakka jaal kana hangina qabanii yoo narraa fuudhanii hunduma isaatti hin deebise malee maa maaliin godhan silaatii siif hin kennu ani. Waan tokko na bukkee hin jiru. Lafee waan waggaa sagal hojjedhe hundumsaa yooma. Hin jiru na saaman malee na siif hin kennu silaate. Biyya ormaatti isa dafqite dafqa namaa maaliin godhan hin jiru kuni bakka kan hin godhan hin qabu. Ragaan alaadhaan immoo lafan fideesi maal jedheen galeessi maal godhu. Bakka ati isa ta'e nan saamame qarshiin harkaa badeeraa dhiisee ittiin maatii kootti malee waan hin godhu. Nammoon hordofiin lammata rabbi. Obboleetti akkaawuntii kee kan nuti natti. Maal godha? Ani riyaasaadha. Biricha akkaawuntii koo irratti dabarsi. Birichi moo dafqatte? Kanaaf sii dabarsuu fedheen. Maal fakkaatu godha? Mucaan kun tarii boranaanis na ganuu danda'a. 1000. Si darbeera. Kun naa galee. Guddaa naaf galee. Rakkoo hin qabu maal jecha kun? Rakkoo. Guddaa galee. Kun kun akka keedha waan itti godhe kan biraa hin qabu. Rakkoo hin qabu. Hello. Hello. Ottu bakka achiikitti raate adda beera fa'aa jennaan. Ana biricha deebiseera. Maal jettu? Dafqa isheedha kaa. Maaloo doktarichi maal naan jedhee beektaa? Ji'a 2 qofa qabda naan jedheen. Otuullee jalqaba gaafa inni si funuunsisuu jalqabu dhuftee teessee si wallaanuu dandeenyaa naan jedhani. Amma garuu fala tokkoon qabdu ji'a 2 achi bakka umuriitti lafa kanarraa qabdu ji'a 2dhaa naan jedhani. Ammayyuu kunoo na funuunsaa jira. Isa mitiin dhiisi maal jedheen obboleettii kootti hima. Ana malee waan tokko akka isheen hin qabne beekta. Lafa kanarratti ana malee eenyuun akka isheen hin qabne beekta. Ishi maal jedheen itti hima. Ani du'uufidhaa ji'a 2 qofan qaba lafa kanarraati jedheen itti hima. Ma maaltu sitti dhaga'ama yeroo sana? An koo miti himani. Haa ta'u ishi bakka. Ishi naasona. Ciao. Lati Oo maaf nu dhoksite? na dhageessee. Eenyu maaf nu dhoksite? Naa maal jedhee akkan sitti himuu barbaadde? Dookteriin ji'a lamman kanaa lubbuun kee lafa kanarraatiin badaa naan jedhee akkan siin jedhu barbaadde? Maal akkan siin jedhu barbaadde? Ati kana booddee nama hin qabdu lubbuun kee lafa kanarraa baduufidha akkan siin jedhu barbaadde? Maal jedhee akkan sitti himuu barbaaddee turte? Lati koo Lati koo fayyitaa. Dooktarri ji'a 2 qofa lafa kanarraa qabdaa naan jedhe. Na dhageessa akkuma jecha dooktara amantee gochaa waaqayyo samanii ka'a. Kana caalaa abdii ija tokko hin qabu mana abdii lafa kanarraatiin qabu bakka. Hin fayyitaa. Maaliin fayyaa maalii waa tokko? Kunoo nagartuu bakka an abdii tokko hin qabu bakka. Amma ammaa dhiigni na keessaa cabu kun akkamittiin na fayyisa? Hin fayyitaa. Akkuma jecha dooktara amantee gocha waaqayyo samanii ka'a. Waaqayyos fayyisa lati koo. Ani qofaatti nafaatti sin duutu. Dargaggummaa keetti hin duutu waaqayyo jira tolee. Atutu namni si ganeeti maal goota? Isheen deema. Maalin godhaa deemee man birattaa ta'e dhufa malee xiqqoo ishee. Ammoo na jibbisiisuu keessa ba'ee jira. Maal jedheen adda ba'aa sila hoo sin jaalladha jedheen keessa gale. Ammayyuu isa bira na qaara. Maal taate? Naman na gane. Eenyudha? Biyyaa keedha? Eeyyee hiriyaa koodha. Nama namanii nati. Waasitti moo? Nama sitti dhiyoo jiruu fi firoottan keedha kan sii ganu yeroo baay'ee. Atutu namni si ganeeti maal goota? Isheen deema ka maal hojjechuun wajjin haasa'a. Dhugaa Anis dhiisanii deemuure. dhiisi deemi. Nama na ganu naannoo isaa dhaabachuu dhiisu. Nama si ganu maal hojjechuu naannoo isaa dhaabattare? Haa ta'u bakka. Hoodhu. Maal kun? Kennaa kee dhoo. Kennaa kana bari yoo adda baane malee harka koo irraan baasu naan jettee turte. Maarree adda baanee irraan gantuu biraa maaliin fuudha? As dudduuba kee ilaalime. An kan jedhu garuu amma tuni keessin fuudha siin jedheeti maal gochuufati? Eenyudhaan anaan moo? Arrammaa natti heerumtaa jedheen gaafadha. Dhuguman jaalladhaan sitti fakkaate? Sanni qoosuu, sanni na kolfisiisuu, sanni na bashannansiisuu, gaafan gaddu na kolfisiisa. Kanaaf hin jaalladhaan malee jaalala dhugumaa seetee akkasuma waggaa 2 wajjin dabarsitee reeti. Akka waggaa 2 duukaa jiraadheera natti heerumtaa jedheen gaafadha. Tin godha kanas. Amma tin jaallattuu ni ka. Maalin irraa fuudhaa? An qoosaa isaa duwwaan jaalladha bakka. Qoosaa isaa? Leelaa. Ana ammoo qoosaa koo jaallattaa yaati. Nu dhagaa olii. Siinis qoosaa keessan jaalladha. As dudduuba kee ilaalime. Qoosaa barbaadda taanaan jireenya namaa irratti qoosama miti. Guddaa galatoo. Qubeelaa baachaa ture. Wayyoo kaa siif gochuuf ture taamyoon. Ayi dugda natti gatte. Wanta wajjin dabarsine hundumaaf guddaa galata. Garuu immoo kanaan booddee wajjin ta'uu hin dandeenyu. Maaliif inni sooressa isa immoo dhiisuu hin danda'u. Tole, yeroo gaarii qabaadhaa tole. Jireenya gaariis wajjin akka isin jiraattan abdiin qaba. Heerumaan jiraan siin jedhe. Garuu ati immoo gaddaan jirtu. Sitti tolaa jira moo? Gadduun qaban ture. Ati silumayyuu hin sobdaa. Nan jaallattu mati garuu. Utuu dhuguma na jaallatte ta'e miira gaddaa xinnoo masheellee xinnoo masheellee sirraa nan argan ture. Meemmee jaalalli isaa isa kamidha heerumaan jira gaafa jettuun. Deemi tolee jedhee kolfee kan gaggeessuun. Tole ammayyuu nagaatti yeroo gaarii qabaadhaa. Argiteeti sobaadha. Silumayyuu nan jaallattu ati. Bagan si dhiiseeyyuu nama kan biraatti heerume. Soba sobaadha ishee ati. Yoomiyyuu na jaallatteeyyuu hin beektu ati. Argiteeti nan jaallattu. Wantuma dubbattu illee hin dhabdee miti? Eenoo sin jaalladhu. Har'a na faana hin bultu taanaan jaalalli koof jaalalli keessa xumuraa. Taa'i. Har'a maaliif akkan si barbaade beektaa? Maal ture abbaa koo? Har'a wal faana buluu qabna siree qabeera waan ta'eef waliin bulla. Maal jechuudha? Afaan Oromoo naasaa jira miti wal faana bullaa. Waan kana irratti bare yeroo baay'ee haasofneerra. Har'a immoo raawwanna ka. An gaa'ila dura si faana waan tokko gochuu hin barbaadu. Siin maaltu shamarran kaan irraa adda si godhaa? Maaliif ariifattaa ati? Booddees bar kanuma kee dhamte ani. Booddee kan koo erga taateeti har'a maaliif na didda? Maal taateeti an barattuudhaam? Barumsuma kooyyuu baradhee hin fixne. Wajjin buluu keenya barumsa wajjin maaltu walitti fidere? Warri balatan jaalallee isaanii wajjin bulaan jira moo? Har'a wal faana bullaa jedheera. Xumureera maaltu akkas si godha si? Addadha moo ati warra kaan irraa? Yoo dhuguma na jaallatta ta'e har'a na faana buluu qabda. Hin ta'u. Maaliif? Ta'uu hin danda'u kaa. Sittin himaa na dhaggeeffadhu. Har'a na faana hin bultu taanaan jaalalli koof jaalalli keessa xumuraa. Ka'iitii naa deemi. Lammaffaas miilla koo bukkee akka naan dhaabbanne. Amma deemtee garuu booddee nan gaabbe jettee akka hin dhufne. Dhiifama. Yoo wajjin bullee malee nan jaallatu taanaan. Ciao. Kottuuti gaafa jaalalleen kee heerumtu gammachuu ishee irratti hirmaadhu. Latii koo. Maakii ko. Naa jirtaayi? Dafii galama manatti. Dafin siin jedhe. Gali siin jechaa haramni gali. Siiniin gurbaa obboleettii keenya kan hin guddifanneef nama kakeetti dabarsinee kennuuf miti. Naannoo kanarra kan itti marmaartu immoo ga'uu qabammaa kaasee. Hamma hin jirreen udaan jirmaa jedhan. Jiinsii tokko jijjiirrattee fi waan obboleettii keenya madaalu sitti fakkaata? Kosii. Jaalalli baru laagaa hin qabu. Nuti immoo ulaagaatti goonee nama akka kee duukaa akka isheen hin taane murteessineerra. Kana irrattis immoo amma isheen heerumuuf jetti. Ani immoo guyyaa cidha ishee sana waraqata waamichaa ispoonsara siif hin ta'a. Kottuuti gaafa jaalalleen kee heerumtu gammachuu ishee irratti hirmaadhu. Amma deemi gaa. Ani garuu asuman tura hin deemu. Sababii maali? Asuma dhaabbadheen si eega hin deemu. Deebi'ee hin dhufu nan eegin. Sin eega. Waan gatii hin qabneef hin dhaabatin. Nama deebi'ee hin dhufnes hin eegin. Nan dhaabbadha. An bar siin jaalladhu jaalala siif qabus xumureera. Sin eega. Yoo sii danda'ame atis deemi jireenya haaraa jalqabi. Nan dhaabbadha. Sin eegas. Maaliif? Sababiin isaa wanti hundumtuu hin jijjiirama. Akka har'aa miti. Dabalatees immoo jaalalli obsaadha. Sin jaalladha siin jedha ani immoo obsaan qabu taanaan maal isaan si jaalladha ree? Akkuma deemte kana gaaf tokko deebitee adeemaa naa dhufta. Yoomiyyuu taanaan immoo jaalalli mo'adha. Ani immoo siif mo'ameera. Gaaf tokko immoo atis naaf hin mo'amta. Maakii koo deemi rakkoo hin qabu. Miilla amma si fuudhee deeme gaaf tokko immoo deebisee si fida. Otuun siin qabu ta'e akkam ta'a? Maal dha wantichi? Silaa si dhiisee eessan deeman ture? Naan galle. Jechuun qoosaadha kaa? Qoosaan akkasii eessa jira fokkistuu? Silaafiyyuu si eeguun nufu. Fincaaniin dhaqee dhufa. Tole tole tole. Xumurtee? Maali ni dhamdhamni isaayi? Isa kan kootii dhugdeeti. Lakkii hara kanuma kon dhugeen manoo. Qorichatti si naqeen tureem qoricha kee. Garuu immoo natu si jalaa dhuge fakkaata. Tinaanaxxee turtee? Akka hin ajjeesne kaa. Qoyittiin si naqa adda bira. Isa kan keetiin dhuge fakkaata. Dhugi baqqaa waliin makadhu. Waa raawwachuun dura garuu waa hubachuun gaariidha. Jaalala natti agarsiisteef galatoom. Rakkina hin qabu. Hiriyaa makeellee na godhadhu kaa. Narraan fagaatin. Jireenya keessatti wantan baradhe tokko sitti himu onnee ofii kee miidhii wallaanuuf gaafa yaaltu onnee kan ofii keetii madeessita. Nama jaalalaan miidhame gaafa jaallattu jaalalaan miidhamta. Wantan godhe hunda isaa siif jechan godhe. Anaaf jettee osoo nama adda biraa jaallattu dhoksitee na faana haasofte. Yoo barte hin miidhamta jedheeni. Amma hoo Barteetta. miidhameeras. Chaaw. Beekta anaan anatu silaa jiruu keefi jiraata.